dhufee sargiin nu godhamee walitti dabalamne nama maatiin gostii na beeku an. Ani asirrattis bayee dubbachuu fi maatii isaattu na wajji jira jara nan rakkadhe ani. Haga ammaa kana wajji jiru maatii isaati. Dhagaa artanii? Inni Dhageenya waan dubbadhu. gaarii fedhes haa ta'u. Inni badaa fedhes haa ta'u, gaarii fedhes haa ta'u, abbaa ilmoo kiyyaati. Ani sababa maatii wajjiin jireenya isaanii wajjiin jiran san ilaalee waan hundaa dubbatuu dhiise. Har'a jidduu kiyyaaf ka isaa wal dhabiinsi kun ka ka'e waa'ee namittii tanaati malee dhimma biraa anaaf Riidiin nagaan jiraataa turre. Alhamdulillah waggaa 6 moo 7. Guyyaa takka qilleessi nu dha'ee hin beeku an. Dhimmi anaaf inni jidduu keenna kana gale sheyxaanuma namitti masilxee tana malee ka kana hunda godhellee har'allee borullee irra deebi'ee Mubaarak Musammaati. Asirratti ba'ee Beeknee jirra akka isa ta'e qaraayyuu. Akka isa ta'e hin beeknu. Kolkollee hanneen. Keessa nan galchu dubbiin jedha ol ba'ee. Hin boo'in. Nan galchu nan galchu. Abshir abshir homaa miti. Mee hundi keessan. Hin kolfan ashaangulliitii kolfaa kana natti ergan. Dhugaa rabbi ashaangulliitii kolfaa kana. Ishii akkamitti haa ibsadhu jaalalaan jedhe bar. Biyya faranjii haa jiraatu, biyya arabaa haa jiraatu, gizee an keessaan nagaa I love you jedheen hin kolfa inni. Yaa saba koo jaalalatu isin wallaale moo isintu jaalala wallaale? Mee na himaa mee. Jaalalatu isin wallaale moo isintu jaalala wallaale? Maaloo natti himaa. An rakkachuutti jira. Asirraa daftee kiisingii nama gootaa. Taataa akkamitti kiisingii nama haa godhu inshaallah. Mee kiisingii akkamitti nama haa godhu na himaa mee. Dafee kiisingii nama godhuun abbaan manaa kiyya gisee ol galeetiin jedhe successful ta'eetiin fi lakkoofsa 8 fakkaadhee abbaa kiyya ma. Kiyya afoo liginsii uffadhee uffata bareedaa kan uffadhee abbaa manaa kiyya deddeebi'u afoo deddeemuun buna dhaabuun shaayii danfisuun jaalala balleessuu. Shamarran diyaasbooraatu dhugaa rabbii naaf jiraadhaa dhugaa rabbii. Eenyudha maqaan kan kee Hefzii Hefziin Hefziin. Heevezin imaan dirree dumaashiidha adda sareetiyya akkam jirti dumaashiidha obboleettii Hamzaati egaa obboleettiin tiyya ka biyya alaa jirti kan inni naan jedhu sun si'i simoo hin soba Hamzaan obboleettiin tiyya Ameerikaa jirti naan jedhee ture dumaashiidha na fakkaata. Sarbaa kanallee hin qannasa. Akkasitti taa'aa achi booda. Taa'aa jedhamee yoo sodaataa jiraattan. Taa'aa mee akkasitti. Mee gaafii warra dhiiraa gaafataara amma. Maal rakkoo qaba giraandi paappaa nuuyyuu ima fuudhee mi namittii san maal rakkoo qaba rabbi haa dhiirri keenya. Giraandi paappaa nu namittii san ima fuudhee bara. Garuu yoo oduu dhagayeetiin jedhu akka waan mudhiccitee wayii hojjecha jettu wayiitituyyuu na onnedha. Maal jettee? Katamoo yommuu profaayilii kaattee maal jette jette. Awwi! Asoo profaayilii kaattee dhuftee maal jette naan hin jedhin rabbii jedhiiti. Dhiirsi asuutiif dhiirsi fatiyaa rabbii kan kee yoo sodaatte keessaan chaatii naan godhi. Assalaam alaikum naan hin jedhin. Dhiirsa asuutiif dhiirsa fatiyaa. Dhiirsi asuutiif dhiirsi fatiyaa rabbii kee yoo sodaatte. Adii kiyya jedhaa bahi. Osoo an foona sirraa hin deeffatin foona narraa deeffadhu bahi. An jiraachuu fedha. Jiraachuu fedha. Wallaati rakkoo qabu. Rakkoo tokko hin qabu ani. An jiraachuu fedha. Amma jaarsa Fatiyaallee gaafa fudhadheetiin jedhe dukkaana boo'ichaatti dhaabata balbala tiyyatti. Leensa asuullee yoo fudhadheetiin jedhe asuu yoo geemii waliin taphattee ati sadi walirra mo'attee iyyuu sukkaara dhibba galaan ammoo jiraachuun fedha qabu yaa obboleeyyan kiyya. Aniin tun bar miskiina namaati jiraachuu fedha bar. Wallah jette Abdiisaa wallah. Dhiirri akkanaa akka kan kee caacata tokko malee footu hin jirtu. Amma Abdiisaan kun leengadda ayyaana iidaa kana sababeeffachuudhaan jaartii ofii jechuudha teessoo akkanaa kana gubbaa baasee argaa kan himti. Harka akkana keessa diratee jechuudha. Akkanatti harka wal keessa diratanii. Akkanatti harka keessa diratee jechuudha. Fuula kaameraa jalaa milissee. Wallahi qoya isinitti agarsiisa dhugaa rabbi roomaantikii ajaa'ibaati kun amma. Osoo gadi gadii taateeti amma itti siqee akkana godhaa ii jedhaa itti irra itti hirkataa irra ciisaa haaraa wallahi takka takka dhiirti salaalee tun dhugama jaalala beektanii wallahi dhiirri salaalee tun takka takka wallahi dhugama jaalala beektan. Hin jirtu. Gaafa dubartiin takka si dhiiftee lixxe ammoo jechuudha. Boottii fakkaatteetiin iyyaa deemtaa jechuudha. Boottii boottii godhatee biyyaa ba'e wallaahi. Mee tokkichi roomaantikii akkanaa daladde jirta haadha manaa teetii waliin. Mee harka akkana akkana qaqqabatee ilaala akkana godhee qaqqabatee susukkumatee. Uff kiyyaayyuu silaafuu harki hin jajjabaataa dhiirti maal uggitee qaqqabattii miti. Hin jajjabaata kiyya hin jajjabaata. Maal uggitee qaqqabatti dhiirti. Lubbuu maal qabdii qaqqabatti. Hin jajjabaata amma kiyya harki ni jajjabaata. Amma sun jechuudha ni lallaafa. Laalka akkana qaqqabatee ka'ee akkana goggodhee ka'ee yaa rabbii kiyya wallaa. Kana godhee ka'ee deebisee wallaahi rabbiin si waliin haa bulchu obboleessa kiyya dhugaa rabbii. Yeroomaantik maan jedhamtaa tamma jechuudha. Abdiisa Aagaa irraa Abdiis romantic men jedhin moggaafadhu dhugaa rabbii. Wallaahi amma isin harka san bichaa argitan malee jechuudha fuulli isaati ijji isii ija isaa keessa seef taatee jirti amma sa'aatii sanitti. Ija keessa wallaalaa akkanatti jechuudha akkana ija keessa isii laalaa sa'aatii sanitti inni jechuudha. Isiin ija isaa keessa laalaa. Isin harka bichaa laaltan ummanni fayyaalessi keessa fayyaalessi kun girrisaan kun jechuudha. Harka qofa laaltan isin amma sa'aatii sanitti ani hin beeka harka bichaa laaltan. Harka bichaa wal keessa naqataniiran jettanii laaltan. Isin isaan ijallee wal keessa naqataniiran. Mee hin kijibdi haa jedhu Abdiisaan asitti. Harkas wal keessa naqatanii jiran ijallee wal keessa naqataniiran. Amma dhiirri keenya tokko tokko gari gariin gizee ati kiisingii gooteetiin jette akka waan poolisiin qabdeetiin rifata. Wallaahi billaahi akka waan poolisiin qabdeetitti. Gizee ati kiisingii gooteetiin jette gizee ati roomaantikii goote. Gizee ati fuuteetiin gaa siree akkana hirkifteetiin jette akka waan poolisiin Su'uud Arabiyaa keessatti qabdee akkana rifatee garanaa garana laala. Maal godhaarta eessa baratte? Eenyutu si barsiise jedha deebisee. Kan dirqama kiisiingii si godhuu fi barachuu qabaa ani. Dirqama kiisiingii si godhuuf bosona deemuu qabaa. Dirqama kiisiingii si godhuudhaaf ani masalxanyaa na barsiisaa sana xaruu na barbaachisaa ani. Akka waan poolisiin qabdee achi yoo gadi ba'eet hin jedhu. Abboo namittiin na xuuxxe seetaa jedha. Namittiin dubarta ajaa'ibaati. Na xuuxxe seeta na xuuxxe. Maraata surree baafadhu nan eeddu. Kan balbala banadhe taanaan namittiin tiyya takka akka ajaa'ibaa kana godhatti abboo. Sodaataa gala sodaataa. Dhungoma isiin barri afoo qabdee dhungattu kana sodaataa gala akka waan madaa wayii qabu. Onneen isaa akkanarra qabsiiti ilaa balbala banatee haga bakka taa'u ga'uutitti akkana waliin jabbaqamee jechuudha. Shamarran yeroo jalqabaa wal marraa dhiira bira dhatte argitanii miti. Shamarran yeroo jalqabaa wal marraa dhiira bira dhattee jirti. Akkasi sodaata kun onneen isaatu hundi akkanarra qobsiti. Akkana sodaata kun akka waan gudeedamaa jiru wayii akka waan durbummaa hadha gad lakkisaa jiru wayiititti. Yaa Rabbii kiya dhiira akkanaatiif haala dugdaaf garaa godhu. Dhugaa Rabbi, yaa Rabbi, ati hin dandeettaa dhiira akkanaatiif ana duddaan garaa guba. Karaa inni ba'e nan baasin, karaa inni gale nan galchin. Yaa Rabbi kee, ati hin dandeetta. Ee, hin dandeetta. Ee, waggaa 55 heeruma malee taa'ee waggaa 55 naa hafte kana ammoo, yaa Rabbii kee, dhiira romantic beeku. Dhiira kiisiin kiisa biratti shame hin qabne, yaa Rabbii kee, natti qabi. Hawaan biraa Rabbiin hin kadhatu. Ati jaarsa argattu abadami. Mana sartitti osoo bakka ati jirtu beekee jaarsuma kan keessantu jaarsa kiyya. Bada hoola. Jaarsuma kan keessantu jaarsa kiyya silaa osoo bakka ati jirtu beekee. Osoo bakka ati jirtu beekee abbama kama kan keetii santu kiyya sila. Kan ati kiyya jettee irra cafartu santu kiyya sila osoo bakka ati jirtu beekeeti. Fooqii ati irra gattu osoo beekeeti kan keetumatu kiyya sila. Dhugaa Rabbi, ama Bilillee Abbaa Jifaar, amma Bilillee Abbaa Jifaar namni hin beekne hin jirtanii miti, deeggartuu Abiyyi san. Ifaan nadhaame qoyaamee tartiiba. Bilillee Abbaa Jifaar namni hin beekne hin jirtanii miti. Heeruma dhabdeeti miti. Dhiira koyeeti yoo taateef hin jette ima jira ka garaan gara Kilimanjaro fakkaatu sunniin jechuudha. Gurguddaan sunniin ima jira jechuudha. Haa ta'u garuu heeruma wallaalteeti miti, romanticiin beekan dhiirri fedhanaan jette. Amma dhiyoo tana bilooti maaf hin heerumne, lubbuun du'aa jirtu mucattii maaf hin heerumne jennaan, dhiirri kenna romanticiin beekanii, ana immoo cinqaan fedhu hin barbaadu naan jetti. Qabsoo keessa jira, irra marsii bira bubuqqisii irra jira waan ta'eef, kanaaf ani heeruma hin fedhu jetti. Amma Bililee Abbaa Jifaar sargii dhattee, bakka feete dhattee, kuma feete taate waliin agartu dhiiraan ni baati galte duruyyuu. Isii farshoo baxabbatattee, haayilaandii kurattee, bishaan fakkeessitee deemtu hin argitan. Shaanxaa isii yoo bantan paracetamolii keessatti hin argitan. Wanna takka jechuudha, qulqulluudha jechuudha, waan hidhii diddibatan tana bichaa. Kana qofa shaanxaa isii keessatti argita. Baate deebite hiriyyaa badaa qabdu. Shamarran keessaa immoo hiriyyaa badaa qabdu. Namni hiriyyaa badaa miti, Bililee Abbaa Jifaar hiriyyaa badaa qabdu. Dhugaa Rabbii isin hin jedhu. Nama kuma fedha yoo ta'eet hin jedhe, namni nama jibbu yoo kan nama jibbanis ta'e dhugaa nama hin jibban. Hiriyyaa badaa qabdu. Warra farshoo dhugu hin qabdu. Warra shiishaa aasu hin qabdu. Warra dhiiraa leellisu hin qabdu. Warra dhiiraaf jecha uffata haadha maal uffannee gabbaan, boru maal uffannee baana, iftaan maal uffannee baana jedhu hin qabdu. Freedha jechuudha. Waabi freedha. Uftaatee jiraatti jechuudha. Dantaa qabdu, rakkinni akkasii, cinqa akkasii hin qabdu jechuudha. Amma dasna jetti, amma Bililee Abbaa jireenyi isii dasna jedha. Natti tola. Yoo jiraatan jireenya akkasii jiraachuu yookaan ammoo hiriyyaa baduun jireenya baduu taati. Dadhabee ka'ee waatti nyaadhaan yookaan nyaattan abdii as keessa baya. Natu si fuudha, natu si fuudha, maal itti godhattan uummata mataan xashii maal si gootisi? Atadha isii asii fuutee kaatee boru deemtee biraa fuute. Maal si gootisi? Wanti si godhattu maal inni? Nama akka kiyyatti dhiiratti heerumu hin dhabne ani. Nama na fuudhu hin dhabne, garuu hin fedhu malee. Kanaaf dafa Ameerikaa deemee nagaa kiyyaan heerumuu naa wayya, yoo takkitti dhalee du'e hoo akka kuruphee jechuudha. Asin na fuudhee ka'ee deemee bakka birootitti illee ta biraa fuudha. Asin naa waliin jiraata, deemee bakka birootitti illee ta biraa waliin jiraata. Uummata fattaala jechuudha. Cubbuu, uummata cubbuun sodaanne, uummata cubbuu. Dhiirri Oromoo takka takka uummata cubbuuti, dhugaa Rabbi, uummata cubbuudhaan guuttame. Asitti si qabee ka'ee akka waan tataanii damma baaftu, kattee bishaan baasaattu, asi si qabee ka'ee deemee ta biraa fuudha. Ta biraa fuudhee manatti isittiin hin galle malee ilmoo itti dhalchee nikaa hidhata. Haadhaaf abbaan takka takka illee akkamii akka taatan Rabbiin na ajaa'iba. Fuudha ilmi isii jennaan karaa mucaa kiyya maal godharee jetteetuma nikaa itti godha. Qabaattee qabaachuu baatte, kan jaartii mana keessa mataas nyaatte, hello naan jedhe, kifilii lama qaba. Yoo barbaachisaa ta'e waliin bulla, yoo hin barbaanne ammoo kophaa kan kee galtee bulta. Shaaworiin mana kiyyaa oo'aan jira. Qorra yoo barbaadde qorraan dhiqatta, yoo barbaadde oo'aadhaan dhiqatta. Saalooniin badhaadha, bakka barbaadde keessa mana keessaa burtukaana qaba, Mirinda qaba, Seven Up qaba, Three Horse qaba, Power Three qaba, Red Bulliin mana keessa jira. Waan barbaadde gizaa shaaworii kan keeti baate waan oo'itu qabu gootee kaatee deebitee ciifta. Wanni ati rakkattu hin jiru. Keessattuu Kaayiroo tana keessatti kan jaartiin mataa si nyaatte yoo osoo naan dawwalin gadi qabdee cadhifte Rabbiin sitti haa argu. Naa dawwali. Reeddiif Asliin ammoo hafuura naan gayaa, keessattuu Asliin hin dhabdu quba nama akkanaa kanniin, hafuura naan gayaa obboleessa kiyya. Reeddiin illee amma silaayyuu mushurraa harka qaba waan ta'eef quba nan qabu. Aslii kiyya baay'eetu jira lakkoofsa kennaa kennaa. Waan ofii mubaarakii heerumii. Laa habiibti, laa laa, mubaarakitti ani heerumu. Mubaarak gizee saanii bishaanii fuudhee ka'ee gattaa'ee ka'ee ol ka'u, alhamdulillah anatu ol ka'e jedhee of barbaadu. Anammoo mubaarakii heerumee jiraachuu moo akkam? Saanii bishaanii gizee fuudhee lafaa ol ka'eetiin jedhu, alhamdulillahi anumatu ol ka'ee jedhamu. Ana qadhoo mudhii sossaa kana isa akkana laa habiibti. Waliin sirbinu fedha. Jaalattanis jibbitanis jaarsa mana keessa waliin deemaa, romantic waliin dalagaa irra marsi, bubuqis, dachaas, biyya abbaa keetii falmadhu, eega goote itti roobs waliin jennu feena malee anini jaarsa gizee gattaa'eetiin jedhe, yeroo ol ka'ee jedhe, alhamdulillah anatu ol ka'ee jedhu hin fedhu. Alhamdulillah anatu gattaa'ee jedhu hin fedhu. Hin fedhu. Imaam Mubaarak itti heerumuu wallaallee. Akkamitti akkam qaqqabamee? Suuraa chaarjessee ka'ee deebisuutti kiyya chaarjesse. Santakkitti yookaan achitti galee annan kiyyaan agartee ta'a. Lafa kiyyaan jira. Haa deemu. Maa isa malee ka chaarjessu hin jiru dha. Maal inni? Ila fooqii maal fakkaatu kan mootummaan Kanaadaa guyyaa takka keessa bulina. Hordofuuf jira inshaallah. Hordofuuf jira, afaan kan kee kan keerii goote ani hin jenne yoo Rabbi jedhe. Ijoolleen dhiira sadii yoo jaartii lamaa fi sadii fuudhuu beekan shamarran Jimmaa fuudhan. Laa, shamarran Jimmaallee shamarran Jimmaallee amma duri. Amma shamarran Jimmaallee duri malee ta ammaa turniin sana tanteerti shamarran Jimmaallee. Dura kaa shamarran Jimmaallee amma shamarran Jimmaa amma dur osoo quba afaan keettes hin ciniintu. Ta ammaa tun bismillaahi rahmaani rahiim. Haatummaan seenaatu amma shamarran takka takka gizee Aslii jala seentanii, "Aslii koo eessa jirta? Kottu na gangali. Aslii koo osoo akkasii ta'e, Aslii koo," gizee isin jettan Aslii waliin game taphata. Haati seenaatu mana keessa teetteetiin distiif cilfaa akkanaan waliin tumti. "Haadha Faaxee tiyyaa waan an obsee jiru argaartaa? Haadha Faaxee tiyyaa," akkanatti distiif gonnoo waliin tumti akkanatti. Guyyaa meeqa osoo qidda malee affeelteetti gadi deerte? Mee Asliin hin kijibdi haa jedhu jala kanatti. Guyyaa meeqa shunkurtii malee waxii hojjetteerti? Mee Asliin hin kijibdi haa jedhu jala kanatti. Dhiirti akkama shamarran Jimmaallee ta duraaniiti, ta durii. Ta gizee 1991 Daawud Ibsaa aangoo gadhiisuu sani shamarran Jimmaa. Miskiinan kan dubbannee jechuudha. Malee ta ammaa bismillah ar-rahmaan irratti. Guyyaa meeqa waxii kana osoo hin koqin fuutee itti kennitee Asliin kun guyyaa meeqa dibamee ciisa? Gaafiin fuutee itti kennite. Shamarran Jimmaallee ta durii miti, ta ammaati. Amma garuu shamarran fayyaa qabdu shamarran kutaa kamiiti? Ta Arsii yoo taateetiin jette hinaaffaan duguugee ajjeese. Ta Arsii bismillah rahmaan. Dhiira Arsiitiif shamara Arsii jechuun dhiirri Arsii bar si fuudhee ka'ee achi si kaa'ee kan nikaayyuu sirraa hin hiikin kana ofii deemee bakka birooti boqataa si nikaa sirraa ni hiiku bar. Achi si kaa'ee ka'ee achitti namni akkasitti kun fedhu. Ijoollee shanillee sagaltamallee jahallee dhalfatee ka'ee asitti ammoo si akka na ati heerumtu ooruun tantee akka tuqamtu fedhu akkasumatti ashagamtee akka teettu fedha. Dhiira Arsii moo? A'uuzu billah. A'uuzu billah. A'uuzu billah. Osoo ammaa yoo waan fedha ta'e biyya kiyyaaf faayidaa qaba. Amma Abiyyee Ahmad dhugaa dubbadhe haa. Azaan abbayi. Dhugumaa bar. Amma Abiyyee Ahmad dheengaddi tana na bilbilee kootu hojii bareeda si ergee irra gara biyya keetitti gali kootu hojjedhu. Biyyaaf nu barbaachiftaa naan jedhe. Ani hin dide. Hawwiin kiyya Kanaadaadha waan ta'eef Kanaadaa gaheetiin yeroo gabaabaa keessatti deebi'ee biyya tiyyaaf akka hojjedhu abdii qaba jedhee dide ani. Na bilbilee na gaafatee ture. Eda akkuma isin argitan san jala kana taa'ee koomentii naa kennaa ture Abiyyee Ahmad. Haasaanii afaanii fixatu sheekichi kun fayyaan argitan. Dhugaa rabbi dhugaa jirtu baasee isinitti hima. Isaa akka quba keetii. Maaloo maal godhuu miira keessa wal galchee. Jala kana gartee saree azaana rabbii jawwab saree ergaa. Meeshaan muka azaana rabbii jawwab. Ati maal godhaarte qubaan? Wallaa takka takka jechi asliin asin dura jiru tokko. Waan beekaa abduulee kiyya waan isaan godhe wallaahi wallaale bar. Takka takka jechi asliin asiin dur jedhe tokko anaa naa ta'ee jira. Wallaahi naa ta'ee jira. Jala kana teettee bar. Ishii eega azaanaa jedhatamaa quba keetiin gad hin taa'in ati. Taap taap godhataa ka'aatiin ni asitti dhuftee komentii na barreessite miira keessa na galchuudhaan. Hundi kiyyan osoo kakaskatan saddeetii kakan sagaltamaa haasoftan ana abadan never give up, don't understand ana miira keessa nan galchitan. I am every time I am of danda'u. Wallahi miira keessa nan galchitan abadan. Kuti waa bara. Isaan laga anaaf kopha azaanamaa jira azaanni kun jechuudha. Abduuseen gama san galaa. Reeddii Rasiin galaa. Mubaarak Musammaa as galaa. Asriin as galaa. Maamman Silxeen as galaa. Hundaatu azaanamee jechuudha. Deem ka'i ayyaanni abbaa kiyyaa nagas haa dhoobbu deem deem naga dhabi ati deem deem ka'iti. Jaarsa kan keetiin siree irra wal dhabi barakaa warra jedhee hin dhabneeti. Ka'i ka'i deem wal dhabi ati wali bu'aa isin. Ni jedhama jettudha yaa rabbii kiyya yaa rabbii kiyya ummata jiruun baasaboora fudhattee harkaa badde kana yaa rabbii kiyya atin dandeettaa laaffisi wallaa rabbiin isin haa laaffisu. Isin haa laaffisu waaqayyoon. Urjiituu welcome bullootii. An amma laala isinii himu an dandistii madaamii mataa nyaatte gisee dhuftee waan an jettu shamarran Ameerikaa irra jiranitti obsa. Ati kan hoolaa mataa nyaate dhufee yeroo waan an jettu shama dhiira Kanaadaa jirutti, dhiira Awustiraaliyaa jirutti, dhiira Ameerikaa jirutti, dhiira Jaarman jirutti obsa jechuudha. Bal isin hundinuyyuu bisootii keessa dhuftanii narra naqataa kan narra fagaataaftan. Tokko hoolaan mataa nyaatee, tokko gaalli mataa nyaatee, tokko distiin mataa nyaatee, tokko madaamiin mataa nyaatee, tokko daa'imni madaamii mataa nyaatee. Uummata madaa jireenyi jechuudha madeessee akka farda koora Yaa haadha Faaxee atillee samii keessaa baate. Dhufee anarratti Arraba illee irratti naan Ana miskiina tanarra dhufanii fagaafagatan. Miskiina. Gisee kana hore karaan taanatti dawwalanii don't worry irran kaayatin. Anaan nama na rabsin achuma keessaa baatee dhufte. Haadha Faaxee mee dhaggeeffadhaa uummata. Nama ajaa'ibdii bara. Bifa haaraa waan deebi'e asirratti. Namni tokko waan kaleessa keessa darbe dagatee waan sana na deebi'ee nama arrabsuun Uummata madaa madoofu kana isheen nu kufaatii argisiisa. Dogongora keeti iddoo kanatti. Haadha Faaxee. Dhugaa rabbi jettu. Irra ilaalin. Uummata mataa matooshaa kanaa jetti. This is every time is true. Dhugaa kee obboleettii tiyya. Rabbiin siif haa ta'u. Maybe Ingiliffisii kun warri wal jalaa wal harka isinii jalaadha yoo jiraate, isin Kanaadaa jiraatti. Ingiliffi Kanaadaatiin Ingiliffi Ameerikaa wal dhaba. Mootummaan Kanaadaatiin mootummaan Ameerikaatu iyyuu family haa ta'ani malee wal dhaban, hojiin isaanii wanti isaan hojjetan kan waan fedhan yoo ta'e jechuudha. Kanaafuu iyyuu dhugaa kee obboleettii tiyya. Wallaa dhugaa keeti. Kottu bai, gaafa dhaladhu yookaan haadha tiyyaa jidduu jirtaa miti, bai kottu. Waggaan kee 99, 99 rabbi si gochuun, bai kottu, bai. Fasi. Waggaan kee 99 jette, gaafa dhaladhu ati haadha tiyya jidduu jirtaa luka haadha tiyyaa jidduu. Sana buutee teesse haadha banii. Sabar nama ajaa'iba. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi kee tigistuun istiin, tigistuun istiin. Gali asirraa, rabbi nu boqqasini. Maaltu giddu siin jedhe? Rabbi waan isin caaluuf naaf kan dhuguma jettee amma, wallahi Abdurree kiyya naaf galatu. Wallahi waan isin caaluuf. Waan isin caaluuf. Ruuza kanatti nyaattu osoo nyaadhu ana Rabbiin kiyya hin jiraa miti, dabbalaan bakka jiru. Kamati nyaattu nyaadhaa beeki. Kamati dhugdu osoo dhugu jechuudha. Irree kiyya laal, ispoortii hojjechuu nan barbaachisu, nageenya kiyya harka miti. As laal. Ehee, yaaltanakkaa jedhamaa jechuudha. Yaaltanakkaa sigaa jedhama. Kun laal, argite, osoo amma gariiti jechuudha. Akkanatti lallaafa, laal, argite, amma kana jechuudha, laal, giddiin gadi qabaara, laal. Yaaltanakkaadha kun jechuudha. Osoo wanni fedhe dhufeeti jechuudha. Wannummaan gaara jisu, wannummaan fooqii jisu tokko osoo dhufeeti hin jigu. Cuukkoodhaan ijaarame jechuudha. Warqeedhaan ijaarame. Bunaan ijaarame. Ammas saree deebi'ee aananiin ijaarame. Dinnichatu as keessa jira. Warqiitu as keessa jira. Buddeenatu as keessa jira. Abadan hin diigamu jechuudha kun. Amma gizee an akkanatti asirra karaa kana keessa asiin gadi ba'e jechuudha. Karaa gannaa dhiisa namni. Makiinaanu karaa gannaa dhiisa. Ati jechuudha kan luuxuun si keessaa baateetiin mormi kan kee jechuudha akkana jiru. Mee maal qofaan hawwaa jettu Rabbi jedhiiti. Uffanni ati uffatteetiin jette waan muka silkiitiin gad diran fakkaata. Osoo wii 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 jettu, osoo na nyaattu si keessaa nyaate Rabbiin. Ati ana nyaatta, Rabbiin ammoo si keessaa nyaate jechuudha. Waan qarbii diddee baate fakkaata. Mootii Firaa'oonaa fakkaata jechuudha. Ajaa'iba bara. Akkana jirta kun, osoo nyaattu osoo dhugdu akkana jirta ati. Nama osoo guyyaa sadiillee guyyaa fuullee taa'e hin dhaga'u akkanarra. Amma mormi isii tun gari Akka keenyaataan deemnaa dhafaatiin. Bakka kana kaa'atanii bakka kana silkiin fuudha, mormi isii gari gari jechuudha. Keessaa kun akkana jirti. Ta duute jechuudha, gaggabduu. Gizee abbaan manaa romantic dalaguu, gizee romantic godhan, gizee sitting godhan, gizee abbaan manaa buna dhugaa ija keessa isii ilaalaa, akkanatti isii ilaalaa miira keessa galu, waan isii irraa ilaalee abbaan manaa miira keessa galu hin qabu, gobdee duute ta'u fitifu. Akkana jirti. Mee maal jedhee abbaan manaa isii ganama galgala gaddaadha. Dhugaa Rabbi, warri jaartiin qaqadhoon isin gasite koottaa gara kan koo, I am single. Naa dawwali keessaan. Abbaan carraa keessaan naa dawwal, garuu ka garaa guddatu hin ta'in malee ati. Ati furdoo. Ammas taatee deebitee gabaabaan ta'in, jaarsa gabaabaan fedhu ati. Gabaabaa akka Mubaarakii kanan fedhu. Ammallee taatee deebitee ka garaa guddatu hin fedhu. Gurraacha akka Aslii hin fedhu. Ammallee qaqadhaa qadhoo akka wannoo luka sheeka maalii hin fedhu. Ka fedhu jechuudha jiddu galeessa, ka akka Rammee. Ammas taree deebiitiin ka akka Hamzaa. Ammas ka akka Isaaq Zeenuu. Ka akka Abduusee, ka gizee waliin deemtu irree nama guutu. Eenyu ka biraa, ka akka Reeddii. Ka akkana kana fedhu. Nama dhiira qaqadhoo hin fedhu. Hin fedhu dhiira qaqadhoo. Osoo siree tokkorra waliin ciifneet hin jenneeti jechuudha. Namni eessa jira abbaan manaa kan jedhee ganaa isa soquu deema birdirimsii keessa. Ani hin dhale jedhamu abbaa manaa kiyya jedha, Rabbii jedhaati. Hin dhale jedhamu dhiira qaqadhoo tana abbaa manaa kiyya jedha. Yaa Oromoo, an siqaa hin barbaadu, dhiifama narraa taa'aati. Gisee inni kun ganaa birdilimsi keessa gara si shokossa akka daa'imaatitti akkana xiqqoo machiisa kossa. Ani hidhara jedhamu abbaa manaa kiyya jedha. Ammallee teebee jaarsa gabaabaa. Daa'imni kiyya gaafa waggaa tokkoo isaan wal qixa. Gaafa kana jechuudha. Ani maal jedhamee? Kamtu daa'ima kiyya jedha, kamtu jaarsa kiyya jedha. Uumaa waaqa. Taayishaan maashaallah, dhugaa rabbi dhiira keessa Taayishaa baay'ee lubbuun tiyya na hawwiti, baay'ee lubbuun kiyya. Dhiira keessa Taayishaa lubbuun tiyya baay'ee na hawwiti. Baay'ee jechuudha. Dasna jedha Taayishaan amma dhiirota keessa jechuudha. Baay'ee maqaa hin jiraa miti. Nanaaf faqa ifa fixaal. Garuu argachuu hin dandeenye, uumaa gochuu hin danda'u jechuudha. Tokkoffaa biyya faranjii jira. Sitingiin maal akka ta'e beeka. Jaalalli maal akka ta'e beeka. Romantikiin maal akka ta'e beeka. Baay'ee wal hin rakkisu. Amma gana ganaa jechuudha, hoolaa gurguratee biyyaa bahe. Kaboottii diratee biyyaa bahe. Nama asideetiin ganaa kissingii barsiisa. Amma kissingii akka pireezidaantii Maammee sana argitan kun. Akka pireezidaantii Maammee sana fa jechuudha. Akkana muudina qabataa onnee kiyya na dhooftaa jedha bara. Annaan dhiirri teenna tun rabbii jedhaati. Haadha faaxe tana yoom naa beektan jedha bara. Yoom naa beektan? Nama osoo du'aa jiraadhe dhiirri teenna takkittiin isii naa beektu hin jirtu. Hin sodaarta. Amma osoo keessan nama meeqa keessan dhageetiini. Yaa bareedaa koo, yaa burtukaana koo, lubbuu koo. Akkam naa jirta dhiirota hedduu gisee keessan.